ammaan tana kitaaba wayiitiin dubbisaati jira. Baay'ee natti tolee tolcha. Baay'ee natti tolee sirriitti dubbisaati hin ture. Dhugaas hin jira keessan yoo tasgabbooftanii tooyi of dhaggeeffattan kitaaba dubbisuu qabdan yoo dubbiftan of barbaadu jechaadha. Of barbaadanii argachuu of barbaaddee yoo of argatte ati nama guddaadha. Nama qaroominaan nama qaroome jechaadha. Baay'ee namatti tola. Kitaaba dubbisuun baay'ee isinitti tola. Dhugaas baay'ee namatti tola. Yoo dubbifta waan baay'ee argattu waan ta'eef. Look, about 86% of self-talking is negative jedhu psychologistoon. Parsantaa 86 namoonni ofitti haasa'an negatiifa jedhu. Maaliif seetan? Yoo teessan ammaan tan namoonni baay'een waca keessa taa'u, namoota adda addaa wajjiniin wal loluu, waan taane haasa'u, waan isaaniin ijaarre haasa'u, sammuu isaanii kan diigu, laphee isaanii kan dadhabsiisu haasa'u. Kanaaf waa tokko wanna bu'aa hin qabne yeroo wajjiniin yeroo isaanii guban baay'ee nama gaddisiisa. Isa bira immoo keessi isaanii negatiifaan guutama. Keessi isaanii negatiifaan guutama. Yoo dubbiftanoo kitaaba dubbisuu yoo eegaltan keessattuu jechaadha. Keessattuu kitaaba jireenya fi milkoominaa sammuu keessan jijjiiruu danda'u. Kitaaba saayikooloojistoota ta'an yoo dubbiftan sirriitti keessi keessan gammachuun dabalaatii dhufa. Sirriitti of baraatii, of argachaatii dandeettii keessan hammam akka ta'e maal hojjechuu akka dandeessan dhugaas ni jedha. Nuti waan baay'ee hojjechuu dandeenya. Rabbiin ajaa'iba godhee nu uume. Waaqayyo ajaa'iba godhee nu uume garuu nuti akka ajaa'iba taanee uumamatti mitaan hojjechaatii jirru. Maaliif of barbaannee of hin arganne kaa? Of barbaannee of argachuudhaaf yeroo ofiif hin kenninu. Cal jennee waca keessa seennee of dhiphisaatii oolla. Kana ta'innaa, san ta'innaa, ebaluun akkanaan jedhe, abaluun akkanaan jedhe, lolli bara sanii, lolli bara kanaa akkana ture. Maal jedhaniitu namoonni baay'een nu dhiphisaatii oolu. Waan akkanaa keessaa bahuu fi of barbaaddanii yoo of argattan dhugaas ni jedha jireenyi baay'ee salphaadha. Keessi keessan gammachuudhaan guutamaa, keessi keessan nageenya guutamaa, nageenya argattu. Baay'ee isinitti tolaa jira. Baay'ee isinitti tola wanti hojjettan hundi milkii ta'a. Milkoomuuf immoo barbaaddanii of argachuun waan guddaadha. Qaroominni inni jalqabaa barbaadanii of argachuudha waan ta'eef. The first civilization is knowing yourself. ትልቁ ስልጣኔ ራስን ፈልጎ ማግኘት አንጀረሙ ሰንጀቻ ወንት ጉዳን በርባደኒ ወፈርገው ዋይ አፋኒ ዋይ ካን ዋንታኒ በርባደኒ ቶ ይወከንፍ ነሞተ ወጅኒ ወሎላቲ ነሞተ ወጅኒ ወልጄቃ ሆሉ ዋንታኒ ዲስከሲ ጎቻ ሆሉራ ኪታበ ተከፉተኒ ቶ ይወድ በፍተን ቴሰኒ ያዶ ዮ ይገልተን ዱጋስኝ በርባደኒ ተፈርገቱ ነምኒ ነመ በሩን ዱር ኦፍ በሩ ዱርሱ nama baruun dura of baruutu barbaachisa. Isaan boode wanta hojjechuu dandeessanitti wanta hojjechuu dandeessan keessa isinitti hima. Hojjechuu ni dandeessu bar waan salphaadha. Waan baay'ee jijjiiruu dandeessu, waan baay'ee hojjechuu dandeessu. Garuu dhuguma sirriitti keessa keessan barbaaddanii of argachaa jirtu. Waan barbaadan hojjechaatii jirtu. Wanta abjuu keessan galmaan ga'uudhaaf wanta isin hojjettan milkaatii jira. Just like bakka waan akkanaatidha. Yeroo hunda isin onnechuu qabdan, yeroo hunda haasa'uu kan qabdan, yeroo hunda ofitti keessa keessan gaafachuu kan qabdan. Kanadha waan akkanaatidha. Kanaan booda it's so easy. Waan salphaadha. Ni of argattu. Kophaa keessan teessaniitu haasa'uu yoo eegaltan. Ofiin haasa'uu yoo eegaltan waan barbaaddan dubbisuu eegaltan isaan booda abjuu keessanii milkeessuuf yeroo isinitti fudhatu jalqaba duraa of argachuudha. Wanti ulfaatan of argachuudha. Barbaadanii of argachuudha. Kanaaf jabaattanii tooyi barbaaddanii yoo of argattan wanti sun hojjenne hin jiru. Halkan gaarii amma dukkanaa jira. Gara manaa tangalaatii jira. Halkan gaarii isin hawwa. Good night. Bye bye.